dhugaa rabbii jechuudha. Sumayyaan baay'ee tokko na aarsite. Maaliif yoo jettanii ani Roozaarratti waan akkasii daladdi jedhee yaadu dhugaa rabbii. Bakka akkasumatti zimbiloo masiiriitti goote akkas jedhee haasofnu malee waan akkasii sirriitti itti goote jedhee amaneen beeku jechuudha. Ama sirriitti namani akkaseen itti goote akkaseen Roozaatti siirii goote akkaseen Sayidoodhaa fi Roozaa wal jibban kan goote dhugumaan goote Sumayyaan. Maaliif jettee maalitti beektanaan jechuu dandeessu. Akkan itti beeku isuma macarrashaa isaayyuu akkamitti baruu dandeessu beektaa. Mucayyoo hawwiidhaan gadda Sayidoon qalabatiitti godhatee waa'ee mana wajjinas ta'uu qani beeksisa hojjete sana mucayyoo sana argitanii jirtu. Argitanii jirtu miti mucayyoo sana. Mucayyoon suni afaan Amaariffaatiin Sayidoon gaaffii jaalalaa gaafate na eerumtaayii jedheen. Eeyyensi eerumaa jetteen. Sumayyaan maal jette kaleessa viidiyoo daladde irratti viidiyoo hojjette irratti maal jette Sumayyaan? Fiigeen dhufee ati tole jennaan fiigee dhufee jette. Mee yoo isheen tole jette maal isee gashee maaliif fiiddee dhufte? Isinii galee jira? Akka isheen Sayidootti hin heerumnee fi shira ishee xaxuudhaa fi gargar baasuudhaaf fiigaa dhufte jechuudha. Kanarratti yaadadhee sila maalan jedhee lakkii Sumayyaanii waan akkasiin gootu jedhee tan of amansiise. Amma garuu gaafa deebi'ee yaadadhu akka isheen itti goote akka isheen qoricha kaatti hojjisiifte inuma yaadadhe dhugaa rabbii. Maaliif jennaani kalee Roozaan ergi biyya galte ammaa miti. Qaata hin beektu. Sumayyaan immoo ergi biyya galte naannoo ji'a 7 jalqabattee jirti natti fakkaata. Ji'a 7 ji'a 6 akkas keessa jirti yoo dagachuu baadhe. Amma kana eessa turte? Eessa turte amma kana? Roozaa wajjin waliin argitu? Ergi Sayidoodhaaf Roozaa wal arganii dhuftee dubbistee miti? Mee qabadhaa laalaasin dubbii gaafa haasoftanii fi gaafa dubbattan waaqa qabachaa deema. Kaleessa dheengaddan dubbistu. Kaleessa dheengadda bira nattu. Har'a gaafa Sayidooni mucoo kanatti taasise maaliif datte? Maaliif argite? Maaliif abilii bitteef? Maal sinisa ta'uuf abilii bitteef? Argitanii sirriitti gootee jirti. Amanuu baattanis sirriitti gootee jirti Sumayyaan. Ana of amansiisee xumuree jira. Maaliif jennaani hin jaallattu bakka nama Sayidootti heerumu hin jaallattu. Keessattuu nama inni dubbatee jira. Nama ishee ana wajjin wal beeku, nama ana wajjin tokko ta'ee jiru, nama ana wajjin fira ta'ee jiru yookaan immoo nama ishee wajjin saahiba ta'ee jiru wajjin akka hin fuune hin beekti jedhe hin jaallattu jedhe. Kanaafuu sirrii mattitu itti gootee jirti. Amanaa isa kana fudhadhaa. Mucaa'oon kaleessa jechuun sammuun isa lakkaafamee hin beektu miti. Mucaa'oon kaleessa kan gabbaatee jechuudha. Akkasittiin afaan baddee jechuudha. Subhaanallah. Waan isheen jette uummata abaaraa turte hundi keessan dhageessanii jirtu. Sawalalaan dhageessanii hundi keessan waan isheen jette arrabsaa turte. Anillee bahee viidiyoo irraa dubbadhee jira argitanii jirtu. Maa akka itti ijoollee abaartaa kan si jaraachisu kan addanaan si ga'e ijoollee kanaa jiran isheenis har'achas baatee argitanii jirtu miti. Dhiifama sin gaafattee jirti. Dhiifama naa godhaayi dhugumatti nan balleesse. Piraankiin isin godhee jette piraankiin hin goone dhuguma jiru haasofte. Isheen sammuun isa likkii miti bar sammuun isa amma sirrii miti maraattee jirti guutummaan guutuutti maraattee jirti. Maraattuu waa uffattee deemtu beektu miti sammuu yoo irratti Sayidoo argu irratti waa'ee Sayidoo yaaddu yookaan immoo Sayidoon silkiitti caqacaqu silkiitti dawwalee caqacaqu yortii sana faana irra bu'a viidiyoo wal irra bu'eetu sammuun isa sir jedhee diigamaa jechuudha. Kanatti bar yeroo kaan nagaa qabdi. Maal viidiyoo gadhiistee turte koo dhiifama gaafatte mana saadaatti illee viidiyoo gadhiisan mana seetti illee viidiyoo gadhiiste dhiifama gaafatte turte koo gaafa maqaan Sayidootti ka'u Sayidoo jibbisiisa bakka wantichi kan qorichichi kan isheen itti hojjisiifte waa'ee Sayidoo qofa waa'ee Sayidoo qofa laallatan yeroo kan sammuun ishee nagaa gaafa Sayidoon silkiitti dawwaluu fi gaafa maqaa Sayidootti kaasanitu intini ta'an beektutti siriin akka nama gootama tokko gaafa ishee koliin keenya sheexana iyyisiisan tiktookii keessaa sin argitu warri kiristaanas yeroo tokko sheexana iyyisiisuun argitu akka isheen godhattu hin beektuun waa isheen haasoftu sheexan sanas fakkaate kanas fakkaatti gaararraadha sheexanni gaararraan beektu ishee gaafa tokko argitu tokko fakkaattu ishee gaafa tokko argitu immoo tokko fakkaattu jechuudha gaararraa jechuun akkas jechuudha. Roozaa tiyya bareedduu tiyya nuti si jaallanna. Bakka koomentii irratti dhufnee dubbannu bifa viidiyootiin mana waan qabnuufi mana keenyatti dhufnee dubbannaa jechuudha. Wallaahi hedduu jaalladhaan. Qaata utuun hin jaalladhu ta'ee hin hordofu bara. Otuun maan amma namni tokko namni ati hin jaallanne yeroo tokko yuutuuba namaa sabiskiraayib gootee dhattee inni ilaaltu bara. Nama jaallatu tokko dhattee ilaaltaa jechuudha. Otuu si jaallachuu baanne nuti illee viidiyoo dalaganna rabbii jedhee.
nutillee viidiyoo dalagachuuf iyyuu na jaallatte faayidaa isheetiif iyyuu na jaallatte malee dhimma maalii natti qabdi waan viidiyoo narraa dalagattuuf na jaallatte malee dhimmuma iyyuu natti hin qabdu jechuu dandeessa. Ish ijoollee warri koomentii oo miskiinati yoo wallahi warri koomentii si barreessu isaan immoo faayidaa maalii sirraa argatu? Faayidaa waa tokko sirraan argatan. Kanaafitu waan si jaallataniif si arrabsan. Si jammar immoo hoolaa jechuuni gowwaa jechuun immoo arrabsoo miti. Waan si jaallatanii keessa baaniifitu hoolaa gowwaa na jibbisiiste siin jedhan. Waan jireenya gaarii siif hawwaniifi bara. Rooza wallahi baay'ee si jaallanna dhugaa rabbii. Ana akka kootti wallahi baay'ee jaalladha. Utuun hin jaalladhe ta'ee waggaa meeqa horatti shanii ummu kaanusiifaa wajjini ummu afinaaniifaa wajjin diraamaa hojjettu. Gaafilee adda addaa interview xaba adda addaa hojjetanii Saayidoo kana illee silkii walii dawwalanii Sumayyaa illee biyyatti dawwalte pirankii gootu hin daawwadhin ture. Hanqaataa ka'ee hordofa. Ergiin biyya kana dhufee kaasee isaan hordofaa jechuudha. Ijoollee warra Yamanii. Kanaaf jechuun immoo namuma jaallannu irraa ammoo viidiyoo dalanna beektee nama keessi nu fudhate irraa viidiyoo dalanna malee hunda kanarraa hin dalanna amma nuti hin beektu miti. Viidiyoon namni irraa dalagan baay'eetu guute jira. Ijoolleen keenya Oromoos ta'e Amaaras ta'e waliin dhooftee yoo daladde ijoolleen Oromoos Amaaras hin daawwattisichi. Akka durii miti. Ijoollee Amaaraa jala oolti ijoolleen Oromoo keenya jechuudha. Ati afaan beekteenaan dhuftee dubbatteennaan si daawwatti. Kanaafuu jennaanii dhiifama sin gaafattee jirti dhiifama godhaafi sammuusee likkii miti. Sammuusee sirrii dalagaan jiru. Anillee sittaaree ture. Gada Roozaa illee Beesaan illee siree ebde sii gammadee ture. Waa manaareef bara dhugaa rabbii. Waan manaareefanii dubbadhe malee garaa keessatti yoon qabadhe immoo hin jaalladhu wallahi. Garaa keessatti waa qabadhe taa'uu hin jaalladhu. Yoon baafadhe dubbadhe natti tola baqa narraa gale narraan fadhallee. Narraan fadha. Kanaafan baga si tumte Beezaanii siin jedhe si jaalladha. Waan si jaalladhuufi bareedduu tiyyaa qaalii tiyyaa simboo qabeettii tiyyaa amala qabeettii tiyyaa gaafa viidiyoo daladdu rifeensa kee dhofadhu. Shaarbii sirraa mucucaanne beektaa miti. Akka kiyya kanatti intini hin godhattu ati. Kana jalatti dhugaa rabbii. Maaliif jennaani sirra beekuu dhiisuu nan danda'a. Intalli musliimaa tokko yoo obboleessa ishee hin taane yoo abbaa ishee hin taane yoo bakka mana tokko keessa hin taane rifeensi ishee bakka itti mul'atu hin beekta. Sirra hin beeka jedhee yaadu rifeensi ishee bakka itti mul'atu qomni ishee bakka itti mul'atu jechuun mormi kun bakka itti amma kan ishee mormi ishee bakkee jira gaafa isheen viidiyoo haasoftu saada amma ilaali saada viidiyoo keessatti amma isheen of hin beektu beektanii yooti viidiyoo of waraabdu of hin beektu tasa jala babbaa irraa mucucaatti shaarbiin waa jalatti radhu kan duba dulloomtu dullatti siin jedhanii waa jalatti radhu akka rifeensi kee mul'anneef bakka amantii kee kabajadhuuti seera amantiin kee ittiin buluuni bulii shaffanadhuuti deemi wallahi amma maaliif beektaa amma nuti dhalaan illee rakkoo hin qabnu ijoolleen murmurtee Facebook irra nama geessiti TikTok irra nama geessiti TikTok kana keessas immoo guddaanis xiqqaanis jaarsis dulloomaanis inuma laala beektaa amma yoo dhirri si ilaale hin ta'u wallahi dhirri yoo si ilaale hin ta'u nuti illee rakkoo hin qabnu waan ta'eef shamara waan ta'eef irra guddeessas immoo shamara si daawwataa yoo amma ijoolleen TikTok irra murmuranii geessu nama si argaa jechuun haraama wallahi rifeensa kee namni arguun haraama ani sirra beekee miti garuu hin beektu ijoolleen kuuwwan jechuudha. Ijoolleen keenya tokko bakkeetti hin baasanii rifeensa keessattuu rifeensa ofii bakkee baasuun sirrii miti. Kanaaf iyyuu Saayidoon itti bubbutaa hin beeka. Saayidoon sirriitti gaafa viidiyoo hojii waraabu Saayidoon isheen dagattee ofirraa buufti. Saayidoon immoo itti maa jechuudha. Kanaafuu of eeggadhu. Sirriitti viidiyoo waraabdu bakka of eeggadhuuti waraabi. Kanaaf jennaani dhiifama sii goonee jira. Akka mataa kiyyaatti dhiifama sii goonee jira. Sila usan arrabsineen yeroo dubbadhe dhiisee malee isa arrabsanii maaloo jedhanii nan jibbee minaami si jibbee si ajeeffadhe si xireeffadhe inni jedhamu na keessa hin jiru. Akkuma likkii hime malee jechuu akkasitti yoo namatti himee deebi'e malee nama dudduuba deebi'e sana nama muran maal jedhanii hin qabu jechuu. Kanaafuu obboleettii tiyya qaalii bareedduu keenya waan si jaallannuuf sitti dheekkamna nutti naarinii deebii hin deebisin uummata koomentiitii fi uummata yuutuubii irraa fi Facebook, TikTok irra gadi deemu deebisin beektaa feemesi deebiin deebisu bar Rooza dhugara bi feemesi deebiin deebisu Saayidoon agarre deebisu bar amma abbaan barbaade afaan Amaariffaatiinis Oromiffaanis olii gafuudhanii arrabsu Saayidoo kan deebisu hin beeka waan ta'eef waa'ee miidiyaan beeka waggaa meeqa kun miidiyaa fayyadama hin deebisu. Kanaafuu jennaanii dhiifama nu godhii deebiin hin deebisinii ijoollee koomentiitti deebiin deebisin hundumtuu waan itti fakkaatee haasa'an ta'e amma kana deebisitee hin dandeessu. Akkasi burtukaana tiyya si jaalladha si kabaja sillee saadaallee jechuudha. Nuuf jiraadha umurii nuuf dheeradha lammata naarinii rabbiin immoo si haa fayyisu.